الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردفتوتا خوجمتوتا جالتمتوتا أمتا خينيك أشتيك قالي دران درسيغا جمعا الراخني جمعة برخا ربي سنياته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة خيستي وان أبدن أرقتن وان يادني فرماتتي أرقتن ركو هركا إسنين كبدو فرماتتي أرقتن يادا مرادة خيستي ربين إسنين تقوتو قوقا إسنين تيرو ربين خيستي إسن راتي لقاسو جلتا خينيا خيستي نوكا جلچو ولالا خينيا خيستي نو بيسيسو بيخا خينيا خيستي قرتي بيكم ستي نفدبلو تكان خينيا خيستي نو قدتو إبامان خينيا خيستي نو فيو بيلوان خينيا خيستي نياتي نو قوفو ركون أمتا الدنيا رجرتون دي خيستي اتفرتمتو ربي نوها قلو ويان خنقا وجا جمعتي صلاة في صلوات اندقتنا أكسمتي إرقما ربي عليه الصلاة والسلام رحمتا في أكسمتي إساني فقرتي نجا في رحمة خرجون دقتنا. صلوا على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. مي ياما أدي مسرت أكس جاغا مكان أدي مسرت دبا كناتي مكان قوتنا فكاتا مكان فيسبوكي سين شرطي بينون أدي مسرت أنا أني يرو ليرافين قبصو أورومو خيستي انتلا جمتو انتلا آدا في سفو في خبجاك أبدو جاتشو تيم بيغان أغان بيغوتي سيرين أرقيفر مسرت دابا غرو هدون هاركا موچاچاتي يرتي أرانتنا دامس أبلوما دامس إلما سبا دامس إلمخيخ بيكيتي دامس نمتوكو برتا أمنتي إسلاما يجو أكا برتا أمنتي إسلامتي دبر أكا برشيسة وسونتاني أكا برتا أمنتي إسلامتي مالف برشيسون هدون هيون سيرامني جران يو مسارات دابا جرات مي بكا جرتو فيديو كان لايفي كالتين أوسو نتي بكا جرتو رافد نيغاري بربادا سوق آمي وريا سرجرتن بربادا تي سوق آناف فيدا بليز أكا أبليسة توقوتي دامسا قدا في قرسا قدا نسي كابيجو يوم أسرتوني تخليسة لغتي بينو تاتي تخليسة قوقاما أمتا سبا سبلموتا إتوبيا amantiidhaan osoo ummata addaan hin qoodne ummata rakkateef rakkoodhaaf furmaata ta'utti kan khaleessa akkasitti isii beenu taate intala qarshii fi baankii fi taankiin isin jijjirre yoo taate naayama dubartii cimtuu khaleessa taankiin osoo hin sodaanne khaleessa osoo baankii hin sodaanne hawaasa kana dhugaadhaan ani rakkoorraa hin baasuu barbaada jettee lubbuu takkitti qabdu san qabdii qabsiistee hawaasa kanaaf sagalee tahaa turte san yoo isuma taate naayama yoo ta biraa taate na dhibdee jirteen isuma moo nama biraati khaleessa beelawaa rakkataa dhibamaa hidhamaa ummata sagalee hin qabneef sagalee ta'utti isii beena kabajaasaniin isii beena jechuu arraantana maal taate ni falfalamte moo nutti bitamte moo gaafii bar masarat nutti falfalamte moo nutti bitamte moo nutti jijjiiramte moo maaltu maal ta'e dhibeen isii seene kun maali rakkoon gaafa dhengaddaa waa'ee dhimma abdii illee
fiddee miidiyaa isii irratti ifama ummata Oromoo gaafadhu jettee whatever she did I don't know waa'ee siyaasaa waan hin lakkisee jiruuf jecha waa'ee siyaasaa sadiitti hin hiikee ture wanni gari immoo akka ati sadiitti hin hiine si gooti mee lamatti hiikee takka hambifadhu sin jette wanni gari amma sadiitti hin hiikee ifirraa takka gabbuuseeti lamatti siyaasaa san takka naaftu mee jee gaddeebise ifirraa waa'ee Abdiillee beekaatiin callise maaliif abbaa dubbatu hedduutu jira jee garuu amantii irratti immoo qoosaan hin taatu callisuun hin taatu itti gaafatamummaa guddaa qabna siyaasaan nama hedduutu expertidha hawaasni keenya expertidha waa'ee siyaasa irratti xiqqaa fi guddaan walii galaami amma kana dhibaa jiru gaafa Abdiillee sanaan akkanuma tokkotti miidiyaan Itoophiyaan qabu guddaan suni ni jira yoo fidee maaliif achirratti khayida isa khagaafateetis khayikees isa maaliif isaan fedhuun dhiifaman gaafachisne muna gabbaatu su'a isin bar nama bar taaziyarra jiru bar isin taaziyarra jirti bar sigale gumaan siifin kafalamne bar sigale dhiifama bakka biratti haa gaafatu bakka birarratti miidiyaan hedduutu jira duraan dursee kaayyoon ati isa interview godhuudhaan maali what's the point baranni tokko waan tokko gisee godhu why maaliif waan kana ana ta'uudhaaf maali bu'aan jiru waan jechuu qabdutu jira jechuudha xinxalaa dhugaa yoo taate waan kan rabbiin qalbii isii kana yoo xinxaltaate maaliif soof miidiyaa irratti qaalichisu miidiyaa birarratti dhufee dhiifaman gaafanne interviin godhamne interviin maaliif isin godhama maaliif isin ofiifuu bar tan miidhamtee bar taaziyarra jirtii bar nuti bar imimmaan keenya haqannee hin fixannee bar nuti namni sabrii imaana nuun jeen jiru bar maaliif fiddee taaziyaa teetirratti miidiyaan 100 jira 1000 jira why you don't have to yoo ati ummata kanarraa taate jechuudha yoo ati takaleessa nuti dhugaan ummata kanaaf dhugaa isaatiif dhaabbattee jechuu qabeenu taate sana achitti hin raagala maaliif miidiyaan hedduutu jira kaayyoon ati out of nowhere akkanumatti lafaa kaa'amee wanni kun yaadamee godhame there must be something behind waan feeteen hunjeeti waan feeteen hunjee osoo ati garaan kee qulqullinallee qabaatee waan kana goote ilaalcha keenyatti wanti nutti mul'atu ati waan biraa si mul'ataami nuti dhugaan nutti mul'atu waan biraati sirraa hin maluunni sun miidiyaa keetirratti nama kana fiduu hin malle fedhu haa qaceelu fedhu haa jallatu fedhu haa tolu fedhu haa hammaatu atii fi miidiyaan biraa garagara nuti biratti sadarkaan miidiyaa biraa qabnuutii fi sadarkaan siif qabnu garagara ilaalchi siif qabnuu fi ilaalchi miidiyaa biraatiif qabnu garagara osoo miidiyaa birarratti dhufee bukkisee akka fedhatee we don't care masarat tahuu keetiif because kabajaan sii qabnuu fi ulfinni sii qabnuu fi ilaalchi sii qabnu ummata birarraa miidiyaa birarraa adda waan ta'eef hojii keetiitu hojii addaa waan tureefi kaleessa kanaaf ummanni si mufate we don't care osoo miidiyaa bakka fedhetti osoo dhufe ummata kaleessa quuqama hawaasa kanaaf qabu ummata hawaasa kanaaf beelewee nyaata if dhowwee rakkoo fi gaddaa fi gadadoo hawaasa kanaa waliin qoodataa turetti si beeyna that is why gatii kee wallaalte yeroo gargarii namni yoo gatii wallaalu gatiitti himan yoo inni yaadatu ta'e yoo yaadachuu baate immoo ifirratti dhiisan boodarra walii galaa miti kanaaf nuti wanni siin lolleef hawaasni Oromoo wanni si qeeqeef tokko bakki itti si beekanii fi bakka atiif kaayaa jirtutu sirrii miti bakka si malutti deebi'i bakka keetitti deebi'i bakka wayyooma keetii bakka ulfina keetii bakka sadarkaa keetii bakka hawaasni kun kaleessa itti si beeku sadarkaa sanitti si beeynaaf that is what it is sun sani irraa deebi suni sen siifin isa waan fedhe achirratti Abdiillee haajaa haajachuu baatu garuu san
miidiyaa keetii irratti dhufuun siin hin mallee. Nama biraatiin malee, miidiyaa biraatiin malee. That is akka hawaasa Oromootti mirgaan qabaa fi maarii yooma no mirgaan qabdu, mirgi ati qabdu ulfinaa fi kabajaa kee ofirraa fuudhuu dhabuudha. Yoo mirgaan qabaa nagallakki isaanii maraadhaa jette nuti hawaasni kun kaleessa lakki dhagaa tokkollee taatu qoree tokkollee taatu uummata Oromoo kanarraa waan irraa ittistee turteef jecha si qabannaa sin jechuuf si dubbanna malee nuti akka feetee ta'uu dandeessa nu achitti who cares who minus who. That is you know what I mean. Gatii kee wallaalinii sun sani achitti irraa deebi. Lammaffaa tagara amantii islaamatti as gad deebina. Haya gaafii guddoon sii qaba addee Masarat Dabaa kenna. Mee yeroo ati Hamza Ibrahim maqaa amantii islaamaa guddaa kanaan achirratti miidiyaa Sof Umar irratti fiddee ati waa'ee dhimma amantii islaamaa gaafattuuni keessi kee gammachuu si qabaa, keessi kee tasgabbii si qabaa, keessi kee dhibbaan dhibbatti gaafii sanitti amantee wanni sun waan sirriiti jettee bar uumama rabbiin fixraa namaa kannee jira bara waan rabbiin uumaman qalbii tee keessa sii kannee jira gaafii tan ara gurbaa kan asirra gaafachuu kiyyaaf wanni si dhaggeeffame jiru xiqqollee rakkoona fidaa rakkoonatti hin fiduu wanni kun sirriidhaa sirrii miti wanni si keessa qalbii keessa deddeebi'an jiru yoo dhugumatti ati waan kana dhibbaa dhibbatti qalbii tee keessa waan takka rakkoon hin jiru jetteetti amante maybe sirrii jirta laa akkasii miti dubbiin keessi kee akka fayyaa hin qabne natti mul'ata achirratti atuu ani ittiin gaafatamuu waan ati asirratti jettuu jechaati gaafii gaaftee dhiyeestee maanootu isaa turte jechuudha. So yeroo ati Hamza Ibrahim achirratti fiddee gaafii amantii islaamaa waan inni barumsarraa hin qabne irraa yeroo gaafattu kaayyoon kee maal ture? What was the point? What was the goal? Maal barbaaddeeti jechuun nu barsiisuu barbaaddeeti moo? Hawaasa islaamaa waan isa dhibe, hawaasa Oromoo waan isa dhibe ka addaan inni Hamzaan baasuuf beekumsa inni qabuutu jira jettee amantee gaafii san isa gaafattee achirra fiddee moo? Kaayyoon kee maal ture? Jechuun bar namni tokko miidiyaan kun osoo miidiyaa kashlabbee ganda bira ummata gartee kaleessa nuti namumatti isaan hin beekne aadaa fi safuu hin beekne kabajaa fi dhalootaa fi ootallee osoo ummata hin beekne osoo taate we don't care ammallee irra deebisi ilaal. Akka miidiyaatti mirga qabda garuu mirgi ati qabduu fi hin qabneetu jira akka miidiyaattis. Wantoota hawaasa keessatti qoqqoodaminsa fidan rakkoo fidan miidiyaan hoggayyuu irraa fagaachuu danda'uu qaba. Sadarkaan ati itti si beeknuu fi itti si laallee fi itti si hubanne kun sadarkaa keetii miti ammallee. Kuni warroota diina ummata jibbinsa amantii islaamarraa qabu ummata Oromoo addaan qooduu barbaadu qumaara siyaasaa taphachuu barbaadu qumaara gartee amantii ummata amantiidhaan addaan burjaajeessee addaan fotteessee addaan diigee amantii ummata islaamaa kana keessatti rakkoo fiduu barbaadu ajandaa isaaniiti kun first of all walii galaa miti. So what's in your mind? Sammuu kee keessa maaltu ture? Yeroo ati Hamza Ibrahim miidiyaa hawaasaa jettee miidiyaa ummataa jettee miidiyaa guddaa beekaa wallaalaan xiqqaa guddaan shamarree fi dargaggeen qarree fi qeerroon taa'anii Masarat arraan tana sagantaa bareedaa fiddi waan barumsarraa baranu nu fiddi jedhee hawaasni taa'ee si eega fakkeenyaaf. Maaliif? Kredita ati qabdutu jira kaleessa hawaasa kanaaf quuqamaa waan turteef amantii ummanni Oromoo sirraa qabu amantii horatte walii galaami credentialitiin kee amanummaan kee kaleessa ummata kanaaf lubbuu takkitti qabdu deposit gooteeti sagalee tahaa turteef kuni maal garsiisa ummata Oromoo Masarat Dabaatuni waan dogoggoraa waan jibbinsaa waan qoodaminsaa waan rakkoo nutti hin fidduu je'ee
qalbiidhaan kabajee safuu fi aadaa fi kabajaa qabdi jee taa'is dhaggeeffataa jechuudha. Garuu ummata amantii islaamarraa beekumsa hin qabne nama amantii anama fakkeenyaaf ani nagartu kun aksit godhu kun gaafiilee amma obboleessi keenya Hamzaan Ibrahim achirratti ati isa gaafatte san wallahi jeenomee gaafiilee san hin deebisuuf maaliif hayyoota beektoota gurguddaatu jira kan gaafii saniin gaafatamuu malee kuni obboleessi keenya barataadha hatta sadarkaa barataatillee hin geenye afaan arabaa hin beeku sirritti qur'aana matsaafa keenya ka islaamaa jechuu qur'aana dubbisuu hin danda'u fakkeenyaaf ganaa nama barumsa guddatti haajama obboleessi keenya kun walii galaami so wantoonni akkanaa kun qo'annaa fi qoratama barbaadan osoo qo'annaa hin godhin osoo hin qoratin ati nama hayyu ati nama waa beeku ati nama sammuu qabu ummata kana bira sadarkaa qabu arra Sheikh Jamaal Aliyyi beeta Raayyaa Abbaa Mancaa beeta Sheikh Kaamil Shamsuu beeta sheekootii hedduutu jira arra majlisa islaamaatu jira Itoophiyaa san keessatti aboo ummata islaamaa kana amantii isaatirraa waa hin barsiisuu barbaada takka anillee waan na dhibee jira kaniin baruu barbaade weete kallattiin deemtee ummata islaamarraa imaamota isaanii sheekota isaanii nama isaan akka liidaratti qabanii jira ummata sanirraa maaliif mee eenyu isin haa dubbisu jettee hin gaafatin Hamza Ibrahim waa'ee bishaan Abbaayaatii wal qabatee waa'ee siyaasaatee waan barbaadde gaafachuu mirga qabda san an keessan seenu laakiin waa'ee amantii maaliif waa'ee amantii maaliif sii galee waa'ee amantii maaliif warra amantiitiif hin dhiisne sii galee waa'ee amantii kanaa keessa hin beeytu wantoonni ni jedhamaati ati biratti wanta laafatti sitti mul'atu mala wantoota salphaa sitti fakkaatu mala dubbiin akkasii miti wantoonni ni dubbate suni osoo silaa fuulee qabaate qaatananni dachi tanarraa dhume osoo silaa fuulee qabaate dogoggora guddaa dubbatame gurbaan akka malee dogoggora guddaa achirra dubbate ija amantiiti yoo waa laalle kanaafuu yaa obboleetii too wani na gaddisiise ammaas qeeqa dila kana hunda ummanni islaamaa beekaan islaamaa sheekootiin islaamaa dargaggoon islaamaa dubartiin islaamaa beekaan xiqqaa fi guddaan wanni kun sirrii miti jaanii qeeqa sirratti bananii jiran miidiyaa kanarra bananii jiran viidiyoo san haquu baattee dhiifamallee gaafachuu dhabuu keetiif hedduun daran gaddee jechuu siif hin gaddee lubbuu tiyyaafi miti namni beekaa jechuun nama dogoggorraa baratee duratti deemu dogoggoruun beeki qaanyiidhaa miti dogoggora tokko eega dogoggora ta'uu sii himan amma waa'ee siyaasarratti wanni kun dogoggoraa fi dogoggoraa miti namni kirikiri godhee wal amansiisuu danda'a wanni amantii islaamaa kun immoo takka wanni amantii namoota amantii san hordofan hayyoota isaanii biratti wanni kun dogoggora jechuun yoo sitti himame fudhachuu qabda eega waan hin beekne barachuudhaaf natti hima jettu hataatu ta'e jechuudha yoon taan ergama biraa yoo qabaatte yes you don't care maaliif kaayyoo kee guuttachuudhaaf yaalii godhaa jirta malee ati kaayyoon kee ummata islaamaa ummata oromoo kabajaa isaaniitii fi amantii isaanii waan isaan dallansiisaa irraa ittisuu yoo ta'e dhiifama gaafattee viidiyoo san kaasuutu nu biratti illee ulfinaa fi kabajaadha. Viidiyoo Sof Umar irratti Hamza Ibrahim intervii goote san ammallee akka obboleessatti kaasinsin jaa dhiifamallee gaafadhu wantoota akkasirraa illee if qusadhu wantoota sensitive ta'an wantoota ka gaafatus isaaf hin galin ka gaafatamuufis isaaf hin galin laal ka gaafatus irraan beeku kan gaafatamus irraan beeku namni waan beeku tokko gaafata takka gaafii san deemeeti qoratee
namoota biraa waliin haasawee wanni kun ummata islaamaa biratti yoon gaafadhe akkamiin ilaalama? Wanni kun akkami jedhee gaafatee wanni jaa. Arra namni tokko namni amantii biraa qabu tokko dhufee amantii keetirraa waan hin beekne. Amma fakkeenyaaf waa'ee amantii kiristaanaa ani baayibila baradheen beeku. Yoo intar fiddee achirratti waa'ee amantii kiristaanaa baayibila irraa waan gaafatte annin beeka jedhee achirratti yoon hin bocole hagam takka ummanni amantii ati hordoftu san hagam takka nan rifata. Hagam takka nan dallana. Beekaa amantii sanii osoo jiruu dhiistee yoo ati amantii keetirraa naa gaafatte sirriidha, sirrii miti. Hamzaan jechuun nama barata, nama ganaa barachuufillee taa'u, nama ganaa barumsatti jiru, nama sadarkaa beekumsaan sadarkaan guddaa ol aanaa baratee miti, nama afaan arabaa sirritti beekuu miti. Naam. Dhiisaa numa dhaggeeffadhaa inshaallah ittuma dhiisaa. Numa dhaggeeffadhaa isin. Okay. Kanaafuu suni akka nama tokkotti irra deebi'ee afaan ummata muslimaatiin afaan nama islaamaa tokkootiin nama muslimaatiin viidiyoo san kaasi sirriidhaa miti. Yoo masarat daabaa kakaleessa beenu ta aadaa beetu ta safuu beetu ta kabajaa qabdu ta quuqama hawaasaa kana qabdu hawaasa osoo lagaa fi gandaa fi amantiidhaan hin janne hawaasa miidhamaaf kan sagalee turte taate viidiyoo san kaasi. Viidiyoon sun miidhama hawaasa islaama irratti gaggeeffame. Miidhama guddaa gaggeeffame. Akkamitti jee? Nama amantii islaama irraa beekumsaan hayyoominaan sadarkaa beekumsaatiin beekumsa hin qabne sadarkaa barumsaatiin sadarkaa guddaa hin jirre fiddee ummata islaamaa guddaa kana beekaan osoo jiru hayyuun osoo jiru gaafii ciccimaa gaafii gurguddaa gaafii dogoggora keessa nama naqan wantoota akkasii gaafachuun achirratti xiqqeenya nutiif arraba kun kanaaf dhiifama gaafadhu viidiyoo san illee kaase. Dhiifama gaafadhu viidiyoo san illee maaliif laal kaleessa namni diina ummata kanarraa gaachana ta'e ittisaa ture nu biratti kabajaa qaba. Amantii feete qabaadhu. Laga feeterraa dhufi. Ganda feeterraa dhufi. Loqa feete qabaadhu. Anarrallee boorullee sababa kaleessa ati miidhaa dura dhaabbachaa turteef kabajaan si qaba. Yoommoo miidhaa duraan dhaabbadha jecha miidhama biraa kan amantiidhaan dura fidu taate immoo kabajaan kaleessaati qabdu ulfinni kaleessaati qabdu hundinuu sababaa kanatti zeeroo nu harkaata. Maaliif nu biratti laal amantii jechuun waan ilmaan keenya dura itti dursinu waan haadhaa fi abbaa keenya dura itti dursinu amantiin waa hunda dura isiitu nu dhufa. Ruuhiin tiyyatuun kabajaan kiyya kun maqaan kiyya kun ulfinni kiyya kun ilmaan kiyya jaartiin tiyya qabeenyi kiyya hundinuu amantii booda amantii kiyya booda islaamummaa booda wanti islaamummaa naa dursu tokko illee hin jiru beeki. Kabajaan keetis islaamummaa booda naa ta'a beeki. Amantii kiyya xureessaa amantii kiyya waan isaan hin malle nama waan dubbatuu fi waan dhiisuu hin beekne fiddee achirratti amantii keenya maqaa nu xurreessee nu bocale akka beekaa amantii islaamaa tokkotti fiddee intarvii godhuu keetiif dhiifama gaafachuu qabda. Dhiifama gaafachuu qabda. Arraan tana wayin si gaafadha. Mana haakimaa dheete nama gartee
neurology tokko nama waa'ee nervii waa'ee sammuu waa'ee hiddaa hin beekne tokko deemtee doktora fakkeenyaaf doktora horii yoo doktora sammuu gootee akka nama doktora waa'ee sammuu namaa beekutti interview isa goote namtichi sun achirra dhaabbatee waa'ee barumsi inni beeku waa'ee horiiti. Doktora horii waa'ee sammuu namaa ni gaafatta hin gaafattu bara. Waa'ee fiildi isaatii mitire gahe isaatii miti. Hamzaa Ibrahim waa'ee bishaan abbaa irraa gaafadhu akka feetetti yeroo baadde deemi. Hamzaa Ibrahim waa'ee biraa gaafadhu waa'ee amantii isa gaafachuu seeraa miti mirgallee miti adaballee miti. Mirgatti hin qabdu kana sitti himna. Maaliif osoo silaa miidiyaa ta'uu baattee akkanumatti individuala waan kee personaalii keetirratti hidhoon kee miidiyaa guddaa namni kabajaadhaan arra masarat waan barsiisti waan ufiddi ja'anii manguddoon xiqqaa guddaan ta'anii kabajaan si dhaggeeffatan. Sammuu isaanii keessatti immoo wantoota summii amantii islaamaa keessatti rakkoo ta'antutu qalbii isaanii keessatti qicamee jechuudha. Waan kana ati deebisee irraa dhiquu jechuun wallaafaa miti. Dogoggora inni achirratti dubbate san deebinee sirreessuudhaaf yeroo guddaa nurraa fudhata. Seriously. Yeroo guddaa nurraa fudhata. Maaliif inninis maqaa muslimaatiin waan dhufee achirratti dubbateef ijoollee xixiqqoon beekumsa hin qabne wantoonni inni jedhu san dhugatti fudhatan jechuudha. Maaliif miidiyaa guddaa san irratti taa'ee dubbatee jechuudha. Miidiyaa uummanni amantii irraa qabu kabajaa qabuuf nama kaleessa isaaf quuqamaa tureetu gaafii isa gaafate jechuudha. Dubbiin bakka kanatti laaqamte. Wantoonni miidiyaa keetirratti dubbatamu sun imma akka biyya dhabamsiisu imma akka biyya jiraachisu kana beeki. Miidiyaan qara lama tokko si qara tokko doomaa si godha. Dhaloota nuti qaraa jirru achirratti akka doomaa ta'uu taasiste jechuudha. Kanaafuu dhiifama gaafachuu qabda. Osoo silaa Hamzaa cinatti nama biraatis ka amantirraa beekumsa qabu fiddee wal cinaa wanni inni jedhu kun sirriidha sirrii miti jettee wal madaachistee wal gaafachistee humaan qabu. Ati amantii islaamarraa hin beekne wanni inni jedhu dhugaa fi soba ta'uusaa hin beekne waan fedhe achirratti bukkisee dhugaa fakkeessee sillee amansiisee wallaalaa akka keetillee amansiisa achi deeme jechuudha. Because ati amantii islaamaa kanarraa wallaala qabda beekumsa hin qabdu. Amantii kanaaf wallaala waan qabduuf waan inni jedhu hundinuu beekumsa si fakkaate. Beekumsa si fakkaannaanu maqaa isaa ulul albaab jettee yaamte. Look at that. Sadarkaa atuu waan ati garii amantii islaamarraa waan ati garuu kaleessa beektu hundaa'u si waakkataa ture. Muuziqaan akka uumaa hin qabnetti sitti himaa ture. Ati immoo kaleessa unkwaan amantii islaamaa dhiise amantii keessan keessatti illee namni wallisaa ture. Yeroo gara rabbi deebu toobatee gara rabbi qulqullaawaa jettee ati illee sirreessaa fi turte jechuudha. Kana namticha achirra taa'ee waakkataa ture amantii islaamaa bocalaa ture. Achirra fiduu keetiif duraan dursee dogoggora guddaa. Maqaa amantii islaamaatiin waa gaafachuu keetiif dogoggora guddaa. Maaliif wanti achirratti inni dabarsu suni laal miidiyaa isaarratti waa hedduu dabarsaa bara. Wayii akkanatti namni dantaatti godhe hin goone bara. Akka fedhetti bara miidiyaa isaarratti waan fedhe dabarsuu jira bara. Folowara qabaa bara. Warra isatti amanee isa jala deemu jira. Irran kaane san haruma biraatiin deebisaa fi barsiisaa jirra. Garuu miidiyaa kee ka ummanni sabaa sablamnoonni amantii adda addaa qabu ummanni kun warri amantii islaamarraa waan akka hin beekne waan inni achirratti jiru hunda dhugatti fudhatan jechuudha. Maaliif ati tana nama dhugaa nama kabajaa qabu nama ulfina qabu nama kaleessa gartee sadarkaa ummata kana bira qabu waan ta'eef nama jajjabaa fidda jaanii si eegaa jiran. You see where the problem is? Kana wanni nuti si qeeqaa jirruuf malee waan biraati miti. Kanaaf kaayyoon kee maali? Hamzaan maaliif fidde? Nama barsiisa amantii islaamaati miti.
imaama islaamaatii miti ustaaza islaamaatii miti sheekha islaamaatii miti darasaa islaamaatii miti Hamzaa jechuun waan hin qabne nama himachaa jiru Hamzaa Ibrahim waan hin qabne nama himachaa jiru maali kaayyoon ati isa fiddeef tuffii ummata islaamaatiif qabdu moo tuffii amantii keenyaaf qabdu moo bu'aan ati isa yaamtee afeerteef maali ergaan kana duuba jiru maali maal akka irraa barannuufi maal akka nuu kennuufi maal akka nu barsiisuufi arra osoo namni doktora hin tahin tokko ani doktora je'ee sarjarii akkana godhan namni dhukkuba akkanaa qabdan waan akkanaa nyaadha waan akkanaa dhugaa osoo haja'uu ta'e nama doktoron taane ani doktora sin je'ee miidiyaa keetirratti fiddee ummata tokko dhukkuba fakkeenyaaf kaansar haa qabu namni dhukkuba kaansar qabdan waan akkanaa nyaadha waan akkanaa dhugaa isin fayyise yoo haja'uu ta'e namtichi immoo doktoraa miti seerri biyya sanii sun si dhiisa nama doktoron taane doktora jettee hawaasatti fiddee waan ogummaa fi beekumsaa fi dandeettiin itti qabne gaafattee miidiyaa soof umar irratti ummata kaansar qabdan dhukkuba akkanaatiif dawaan keessan kakkanaati waan akkanaa godha waan akkanaa nyaadha waan akkanaa dhuga namni dhukkuba kaansar qabu waan san dhugatti fudhatee deemee waan san nyaatee dhugee yoo dhume itti gaafatamummaan qabu miidiyaan kee namticha san ati sadarkaatti gootee kabajaatti gootee achirra kanaaf dubbachaa jirra callisuu hin dandeenyu waan nama callisaatii miti feetu na arrabsi feetu kootu bakkaan jiru adreesa siif hima kootu waan godhi dubbiin sanii miti dubbiin sanii oli adeero dubbii amantiiti very sensitive very serious bar dubbii tana gallaali nama doktora hin ta'in tokko ati doktora jettee fiddee hawaasa afoo teessistee aboo doktora namni kun doktora kaansariiti waa'ee dhibee kaansarii beeka haya doktor mee namni dhibee kaansarii qabu waan akkam yoo godhe dhibee san irraa fayya jettee gaafattee inni immoo doktoraa miti beek wanni ati nurra daleedeessani nama beekumsa hin qabne beekaadha jettee nuuf fakkeessite wallaalaa keenya shawwadde namoota amantii biraa kan islaamuun raawwata kan beene shawwadde pikchara amantii islaamaa balleessite ergaa amantii islaamaa xureessite ilaalcha ummata islaamaa balleessite kana wanni dubbachaa jirruuf badiin ati qabdu kana nama doktorummaa hin qabne doktora jetteeni hin fiddu achirratti yoo ani doktora sin jee bar uskuula inni irraa barate gaafattaa bar yuunivarsiitii kamitti eebbifame gaafattaa bar guyyaa kamii eebbifame gaafattaa bar maan gaafatiin gurbaa kana dura eessa barattee maan jeeni dura maaltu dursa Hamzaa Ibrahim gaafachuu eessa baratte kutaa meeqa baratte sheeka kamirratti baratte kitaabotan kan baratte gaafiin dursu kanaa bar kana osoon gaafanne beekaa amantii islaamaa gootee gaafii gurguddaa san gaafachuun itti saalfannee bar haasooni keessan osoo bishaan baharitti laaqame haasooni masaratii fi haasooni Hamzaa Ibrahim osoo bishaan baharitti laaqame bar guutuu addunyaa kana ajjeesee fixaa bar bitaa innaa summii isaatiif jechuun kana beektaa that is what you have done doktora waa'ee dhibee kaansar doktorummaa hin qabne doktora jettee nuuf fiddeeti ummata dhibee kaansariin akka du'an taasiste jechuu achirratti akkas jechuu bifa saniin fudhadhu afaan beektuun afaan saayinsiitiin siima jechuu kanaaf masarat yoo falfalamuu baatte yoo ergamuu baatte yoo nutti bitamuu baatte yoo dhugaan intala Oromoo qulqulluu taate yoo dhugaan intala kaleessa ummata Oromootiif miidhamaa isaatiif gudeedamaa isaatiif ajjeefamaa isaatiif hidhamaa isaatiif dhukkubsataa isaatiif beelawaa isaatiif rakkataa isaatiif sagalee dhugaa isaa ni barbaada san
kan sagalee turte taate kaleessa jechuudha. Ummata Oromoo biratti jaalalti kabajaan ulfinni ati qabdu kaleessa saniin jechuudha. Yoo dhugaadhaan intala san kaleessa turte intala gartee dabaa kennaa yoo dhugaadhaan taate ati masarat dabaa kennaa yoo kan taatu taate ummata Oromoo dhiifama gaafadhu islaama dhiifama gaafadhu viidiyoo sanillee haqi. Dhiifama gaafachuun qaroomina kabaja guddina xiiqii keessaa beekun xiiqiidhaa miti waa'ee xiiqii namni dogoggora it's okay laysa al-'aybu an nakhta walakin al-'aybu istimrar al-khata dogoggorri yeroo jalqaba waati miti laakiin dogoggora osoo dogoggora ta'uu sitti himani osoo dogoggora ta'uu beetu dogoggora san dogoggora ta'uu fudhachuu diddee itti deebi'uu san tutu qaanyi. Kanaaf yoo intala hayyuu taate qabsooytuu aktiivistii dhugaadhaan ummata miidhameef sagalee kan kaleessa turte taate arrallee sadarkaa sanitti akkas ilaaluu barbaadde haqe viidiyoo sana. Yoo namooma qabaatte yoo dhugaadhaan ummata kana ummata Oromoo Islaamaatiif kabajaa qabaattu taate. Arraan tana namni hedduun dubbatu miti. Daa'imni Islaamaa xiqqaan tokko dhaabbatee wanni achirratti arra gaafiin ati gaafatti sun gaafii sirriiti miti, gaafii mirgaati miti. Gaafii cubbuuti. Gaafii nama gaazexeessaa waa beekuuti miti. Nama tokkummaa ummata kanaa barbaaduuti miti gaafiin sun. Nama ummata kanaaf fayyaa barbaaduuti miti. Dhiifama gaafadhu viidiyoo sana haqi. Kaan immoo warroonni gandummaa fi gosummaa fi wantoonni gartee akkanaa isin mache sirriin argeeffadhu. Sirriin argeeffadhu. Hamza Ibrahim osoo obboleessa kiyya gandaa miti osoonii fi obboleessa kiyya kan dhalootaa kan haati tiyya deesse osoo ta'e waa'ee amantii Islaamaa irratti bocala inni bocale san sirrii miti jennee dubbatuudhaaf hayyama nam tokkooti illee gaafachuu hin barbaachisu. Amantiin Islaamaa wanti isii dursu hoggayyu amantii Islaamaati. Dhalootaa fi ootaa fi gandaa fi gosaa fi kanaa miti. Isin dogoggorri amantii Islaamaa irratti dogoggorame osoo isin hin yaachisne ganaa gandummaa fi gosummaan isin yaachiste jechuudha. Uummata akkanaa waliin bilisummaa barbaadaa jirra. Ani bara yeroo gargari taa'ee gisee ilalu. Saboon jaabar. Sarabbiin subhaanahu wa ta'ala jawwee tana bar. Amala isii waan beekuu fi miila dhoowwatee beeta. Yeroo gargari taa'eetiin hagan takka osoo bilisummaa dur osoo qabaanne qaata amantii Islaamaa tanas laa balleessine beeki. Wahiif Rabbi subhaanahu wa ta'ala suutaan waan barsiisee bilisummaan akka nu jiraa beeki. Arraan tana haga xiqqoo bilisummaa bilicnicii akkanatti namni xiqqoo miidiyaa ofirratti waa argatuu fi waa dubbatuu fi mirga qabaanne kana hagam takka boo gabbaanee amantii Islaamaa xureessaa jirra obboleessu. Subhaanallah. Subhaanallah. Yeroo garii bar saboo gabrummaa santuutu irra nu wayyaa jettaa bar. Zamana namni waa'ee amantii Islaamaa xureessuu dhiisiti. Waanuma akkanaa dubbatuudhaafuu wanni hin qabu, mooraalii hin qabu. Amma barboo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Subhaanallah. Subhaanallah. Nama hidharraa baheetuma akka amantii Islaamaa irratti duulluuf hidharraa nu baasanii akkas taanee bara. Ganaa laganaa jechi Rabbii subhaanahu wa ta'ala ittiin taphatamuun ittiin xiqqeeffamuun si yaachisisu garuu ilma gandaa ilma gosaa namni maqaa dhowwutu si yaachisa jechuudha. Rabbal caalamiinni arraffamuun jechisaa xiqqeeffamuun si yaachisisu. Ilmi ganda keetii dogoggora qaba jechuutu si dhukkubsa hirriba si dhowwa. Amantii Islaamaa tanaaf abokaatoo ta'uun si biratti salphina. Ulfinni akkamitti Hamzaa Ibrahim qeeqtan akkamitti Hamzaa Ibrahim sirri miti jettan anaatu isin dura dhaabbata kootta naabaha warra jedhutu jira jechuudha. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. يا أخي وكيف يتكبر التراب على التراب؟ بينا كم بيتي الأدتي سا بينا كم بيتي الأدتي بيرا أمم خين دقتني سا جنا دوغوري أمنتي إسلاما سياچيسو ديسه
ilma ganda kiyya akkamii maqaa kaastan ta'a kanaatu si dhukkubsa machii tana keessaa beeyadero yoo amantii islaamarraa barumsan beeyne beekumsan qabaanne callisiiti warra waa beekurraa dhaggeeffadhu namoota waa sirreessu dogoggora argame kana sirreessuudhaaf yaalii godhaa jiru danqaraatti hin ta'in gufaataatti hin ta'in kanaaf man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyya rasuul sallallahu alaihi wasallam namni isinirraa waan badduu dogoggora arge tokko harka isaatiin waan san haa dhaabu fa in lam yastati fa bilisaanihi yoo hin dandeenye arraba isaatiin waan san dogoggora sana haa dhaabu je fa in lam yastati fa biqalbi yoo dadhabe qalbuma isaatiin jibbee hadis wa dhalika adhafu al-iman irra laafaan imaanaa sani ati imaannaa miti wanni siyaachisaa jiru ganaa laganaa maqaa gandaa maqaa gosaa maqaa naannoo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun siboo ummata akkasii hojii bilisummaa barbaadu jirra sadilarraa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ani edaa bilisummaan teenyatuun wanni danqaramtee gufuunu taateef rakkoo akkanaatu nu keessa jiraaf بل رب إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم جابر أبو قلبي تيسان خنا خي زبر أصول لغادان إيمانك أبدن جتشو صدا ربك أبدن جتشو جالل إسلامك أبدن جتشو قلبي تيسان خيسا أصو رب وانك سني جرتيجتشو أصو إسن خيسا بيخي والله وان أبدن رب نقوتو تسني خنا جابر فيار أبدن رب سني ديبسي ألفين أبدن ربي سن ديبسي بلسمة أبدن قبرون مرة بلسمة ربي سن جيجرة جابر سبحان الله لكن قلبي تيني خيسات أكم نجرة غنا لغنا يو بلسوم ننوتي أمنتي إسلاما تنرتي إبا أمنا يعني كيسان كايون كيسان غرين أناف حمزة إبراهيم سيرنا دقيفر يو دوغا ناتي المنا ما وبليسا كينيا كإسلاما تاوتاتي مكا ربي تنسي قافت دابت واي فتوى خنورا فتوى خنو هندن ديسو شريعاتو سيدان جيسا يو ترى قرآن أتكاراتو لفظي لي أتكاراتو دقيفتشان توري قرآن أكاتا انت قراتو برسيسا جلتيسي برچو سي برباچيسا أفان عربا برچو سي برباچيسا حديثا في تفسيرا برچو سي برباچيسا يو دوغادان أمنتي إسلاما بكبوئتين دبتا خجتو تاتي وبليسا خينيا إبراهيم حمزة إبراهيم أمنتي إسلاما بردو چرا قدا قبدا يو دوغادان أقلي ربي سيخن نتنا اتفايا دمتي نما بورو بؤا بوستجئتين أمنتي قبا يومو خبرت تاتي لكن أكا أما ديما جرتو خانا يو دمتي وبلي سخية نرامي دمتا إجا علماء خيسبو جرتا إجا حاجيوتا إجا أمة إسلام خيسبو جرتا أمني مسلمة خون أسو أفانين دبتو باتيو osoo afaanin wallahi ija isaati naftu qalbi isaati naftu dhugaan siima dhuga rabbi qofa khaasi godhu laakin immoo rasuuli rabbi alayhi salatu wassalaam ijjinamaa haqa jee rasuuli sallallahu alayhi wasallam ijjinamaatun ilma namaatii miti dhakaahu addaan beeysitiin sin jee hedduu garree namoota amantii islaamaa beekumsa malee itti jeenoomee sodaa takka malee safuu takka malee kabajaa takka malee qaanyii takka malee amantii islaamaa osoo hin beekne hin beeke jee lallaaqee bocolee waan hin taane waan amantiin islaamaa waan rasuuliin barsiisin waan rabbiin nu barsiisin bocolee konferensiidhaan dubbate wallahi hedduun isaa dhibee hamtuu irraa hin fayyine keessatti hafe rabbi subhaanahu wa ta'ala bakka malee si qaba وما كان ربك نسيا رب دغتا متي بيخ يو دوغادان كايو بران قباني ارغم بران قباني يو هم فلفلمين يو هم فيتامين يو نوتين ارغمين
yoo gartee dhugatti nu burjaajeessuudhaaf kaleessa lafaa hin kenne ajandaa beekamtii barbaadaa yoo hin qabaatiin yaa obboleessa kun nurraa dhaabbadhu siin karadha takka dogoggortee lama dogoggortee kana booda hin dogoggorin irraa dhaabbadhu obboleessa koo waa'ee biraa ajandaa gootee dubbatu waan biraa mirga qabda waa'ee gartee amantii waan hin tahin waan saba addaan hin qoodin waa'ee barumsa rabbii tabiraati tasii kana deemi dubbadhu dhiisi tana amantii islaamaa beektoota amantii islaamaatiif kaan immoo sheekootiin takkaarraa fakkeenyaaf namni ganda biraarraa dhufe arsiirraa dhufe wallaggarraa dhufe shawarraa dhufe walloorraa dhufe sheeni ganda walloo yoo ilma tokko ha ganda harargee badii balleesse sheeni walloo sun aboo dhaabbadhu sirrii miti jeen ahaa inni waan harargee ta'eef sheetichi wallaggaa sun walloo sun shawaa sun arsii sun itti dubbate jettanii gandummatti galchuu maali barbaachise ምንድነው maali dila kana hunda sadarkaan akkasii arra sheeni ganda arsii tokko yoo aballeese bar islaama maqaa islaama hundaati waa balleese bar gandatti hin galuu bar namtichi tokko maqaa amantii islaamaatiin gabbee gisee dubbatu maqaa ganda isaatiin maqaa haadhaa fi abbaa isaa qofaan hin dubbanne beek maqaa laa ilaaha illallaahitiin dubbate unkwaan harargee fi arsii fi jimmaa fi baalee fi kana dhiisi warri keeniyaa warri taanzaaniyaa arabni warri addunyaarra jiru qeeqatti banu gaafiifisa yaamu isaan loluu isa sirreessu mirga qaban maaliif amantii isaanii irraa tuqame ilaal kan akkasitti hubadhaa yoo akka namni nama sanirraa gabbee hin dubbanne hin qeeqne barbaaddan yoo nama san dhugaadhaan isin dubbatuun ganda keessan tuquu isiniif fakkaate maqaa warra keessanii tuquu isiniif fakkaate namticha san deemaa hidhadhaati amaanuel geeffadhaati wallaanadhaa that's what it is maraataa ofii abbaatu qabata yoo akkasii yaaddan taa'e inni gizee dubbatu immoo ummata islaamaa maqaa ummata islaamaatiin dubbate malee ganda bakka isin bu'een dubbanne beek something you need to understand ani akkam isa ilaalchi ammallee 2026 century kana keessatti illee bara 2026 kana keessatti illee ilaalcha akkasitti yaadnaasa obboleessu maaluma amriin akkanaatun namni amantii islaamaa bakka bu'eetiin dubbadha jau gandaa fi lagaa fi gosaa fi kana bira dabree jira beek yoo ha gandaa ta'e ganduma san keessatti hambifadha waanuma gandaa san walitti haasawaare miidiyaa addunyaa irratti ba'ee nama waa'ee amantii islaamaa faallaa dubbataa jiru ka gandaa gootanii isaaf xabaqaa dhaabbatuun waariyu kun amantii kami first of all kuni sirreeffamuu qaba adeemsa sirreeffamaati adeemsa sirreeffachuu qabdan jara keenya akka namni sun irraan dubbatamne akka hin qeeqamne yoo barbaadde fakkeenyaaf kan amma namni asirratti dhufee gizeen an dubbadhu ana gizeen asirratti dubbadhu akka namni na qeequs nin beeka akka namni na arrabsus nin beeka waan biraa dhiisi akka namni argaa dhageettee kiyyallee hin barbaanne nin beeka akkuma namni na jaalatu jiru akkasumatti namni na jibbus jira jeetiin amanan akkuma namni na dinqiifatu jiru akkasumatti namni na jibbus jira jeetiin amana kana amanuu qabda namni gizee narraa dubbatu mooni gandaaf narraa dubbate jee amanuu qabu maaliif eegaan miidiyaa guddaa aalamni taa'ee irratti na daawwatu kana dhufee irratti dubbadde yaada bilisaa fi nagaan ibsadhe namni nis akkasumatti yaada isaa bilisaa fi kabajaan ibsachuu mirga qaba sigalee yaada kiyya yaadaan qeequun mirga guutuu qaba namni na qeequ immoo gandaaf gosummaaf biyyummaaf kana deeggartanii nan deeggarina gandaaf jettanii nan deeggarina gosaaf jettanii nan deeggarina sabaaf jettanii nan deeggarina yoo dhugaan an dubbadhu qofti qalbii ta'e keessatti dhugaadha jette yaada kiyya san deeggari furadhu
yoo qalbii tee keessatti wanni an dubbadhu sun amantii islaamaati wal falleessite hadiisaa fi qur'aana wal falleessite fuudhii gidaaraan dhaye akka imaam Shaafi'iin jetti wanni asirratti sii qoodu barumsi an sii kennu kun yoo amantii islaamaatiin xiqqool dura dhufee dhaabbate wanni sun dhugarraa gara sobatti jijjiirame gidaaraan dhaye sin jee bahar zulumaatitti darbi fuudhiiti yaada kiyya san hin fudhatin kana beekuu qabna obboleeyyin islaamaa dirqama an asirratti dhufee dubbatuun kiyya yaadni kiyya hundi fudhatamuu qaba jaalatamuu qaba jettee yoo amantu taate dogoggora guddaa ilaalcha nan qabu kana nama hundaatu qabaachuu qabaa jee amanuun qabu ilaalcha kiyya san hagaan danda'utti sittiin gurgura yaadni kiyya kana wanni dhugaan jirtu kana hadiisa irraa quraana irraa yoo jiraate amma immoo wanni dubbachaa jiru in general hadiisaa fi quraanaa miti beeke wanni dubbachaa jiru kun ilaalcha waan dogoggora dalagamee san akkami sirreeffamaadha kan isin dubbachaa jiru kanaaf akkasitti amanuu qabdan gaafa ati miidiyaa kana gubbatti footoo tee maxxansite viidiyoo kee maxxansite namni akkaan an barbaadutti waan hanaan jedhu yoo hojjettu taate hin maxxansin ammas dhaggeeffadhu sirriitti yoo ati komantii namaatiin ka dhukkubsatu taate jechi namaa asirratti kan si dhukkubsu taate kasi aarsi yoo taate kasi gammachiisus yoo taate hin maxxansin adeero an ammaan siimaa dhaggeeffadhu wallaahi dhukkuba guddaa wanti hedduu namaa sakaalee dhukkubsee kaan if ajjeesisee kaan fannisee kaan addunyaa jibbisee kaan maraachee jiru komantiidha yoo nama komantii to'achuu hin dandeenye taate miira kee to'achuu hin dandeenye taate miidiyaa irratti hin beekan baleessa koo footoo kee maxxansin viidiyoo kee maxxansin ana ganan sidhaam maaliif boodarra hunnoo addunyaan isinii gallakkisee jettee asirraa booda rakkoo biraa keessa seenutu dhufa ansiif hin dhaama miira kee waan namni sin jedhu arraba namaa jaalala namaa jibbensa namaa asirratti waan namni sitti barreessu yoo hin badhachuu hin dandeenye hin dhufin laayiviis hin dhufin ofiis hin maxxansin hageessin si dhaama maaliif akkuma namni si jaalatu jiru namni si jibbulleen jira namni si deeggara akkuma jirutti namni si hin deeggarreelleen jira miidiyaan kun miidiyaan irratti namni dhufu hoggayyuu paartii sadii qabda paartiin tokko warra si qeequ paartiin lammataa warra si jaalatu warra si deeggaru warra si jajjabeessu paartiin sadaffaa warra useetuma laalee hamtuu teetis hin dubbanne gaarumina keetis hin dubbanne paartii sadeen tana yoo ka ummata gosa sadeen kana baadhachuu dandeesse maxxansi dubbadhu yoon tan callisii taa'e usiituma paartii sadaffaa ta'e ta usteetuma laalteetuma dhaggeeffatteetuma deemtu ta laayikii sin goone ta sheerii sin goone bar paartiin sadii akkasii bara sadaffaan akkasii bara paartiin duraa ta si deeggartu ta si dinqisiifattu ta si jaalattu komantii babbareedaa ta si barreessitu paartiin lammataa ta si arrabsitu ta si qeeqtu ta si jajjabeessitu ta waan akkanaa hin je'in waan akkasii hin je'in jettee yaada ishee kanitti takka immoo si jibbiti lamaan keessaa takka tun paartiin sadaffaa hin dubbattu hin barreessitu ni laalti ni dhaggeeffatti jibbinsa keetii fi gaaromina keetirraan dubbattu waan sadeen kana yoo baadhachuu dandeesse miidiyaa irra gakkottu you can't handle this adeero ganduma kee bakka jirtu saniin nagayaan shaayii ta'e dhugaa ibaadaa ta'e godhaa jireenya kee jiraachaa dalagaa kee jiraachaa waan nuti asirratti poosti goonuu fi waan nuti gartee asirratti maxxansu enjoy godhaa itti irraa barachaa jiraadhu ofirraa you can't handle the heat owwa as gubbatti si dhufu kana ilaa sadarkaa nama si jeesuudhaaf asirratti dhaadatu jira bara yoo kana handle hin goone sometimes traumatize godha trauma kana hin dandeessu dhaabbadhu irraa kasi arrabsuu jira lafee haga hidda haadhaa fi abbaa keetitti gabbu'ee kasi arrabsuu jira gosa si arrabsee ganda si arrabsee amantii si arrabsu hin dandeessu you can't handle this irraa dhaabbadhu nama hedduu si faarsee if si jibbisuu jira you can't handle this irraa dhaabbadhu nama moo kanuma barbaada as gubbaa jiru jira beek garii nama jibbanis jaalatanis akkanumattiin ajandaa ta'ee maqaan kiyya dubbatamaa warra barbaadu jira
dhukkuba miidiyaa tokko keessa fedhu namni isaa jaalatu fedhu namni isaa jibbu maqummaan isaa khayrii fi sharriin dhoomuu sanirraa haajaa qaba gariin namaa hasaniif ji'ee post godhu jira beek maaliif waa'een isaa dubbatamuun waa'een isaa maxxanfamuun viidiyoon isaa sun laalamuun isaaf maallaqa horiidha. The more he become popular dhaggeeffadhu the more he makes money jechuun namni sun warroota psychology akkasiitiin asar dalagu jira. Namni isa arrabsuu sirran kaa'inne namni isa faarsuu sirran kaa'inne inni dalagaan isaa ajandaa akkamittiin taheetuma ummata kana if daawwachiisee kana jibbus kana jaalatus viiwii akkamittiin argadhee maallaqa godhaadha kaayyoon isaa gariin immoo ni dhufa sa'a tirfii qaburraa ni barsiisa. Amma fakkeenyaaf namoonni akka kiyyaa fakkeenyaaf aan feesbuukii maallaqa irraan godhu nin kafala qarshii 16 fi wayin kafala qarshii 17 waa irru sa'aan rabbi naa laafisee guyyaa naa laafisee ni dhufen dubbadha nin deema jechuudha. That's it. I don't make money out of my social media. Fakkeenyaaf namoonni akka kiyyaa hedduutu jira irraan kaa'in. Namoonni garigaa dalagaaf kana qaba inkamni isaatis kana kontentii babbareedaa waan ajaa'ibaa qopheessanii warra bifa safuu kabajaa qabuun maallaqa akka gaariitti argatu jira. You know what I mean? That's okay. That's being smart. Alhamdulillah rabbi barakaa godhuuf jara saniis. Kana hunda yoo hin beene miidiyaan qara lama takka ifitti qabdee itti if ajjeesta takka immoo itti qaroomtee namallee itti qarta jechuudha. Kana hunda beekuu qaba namni miidiyaa fayyadamu. Haadha hu wajazaakumullahu khayra jazaa. Akkana gaa isin irraa turee dhufnee gaa arra qadaadha kafallee baarakallahu fiikum wajazaakumullahu khayra. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi. Rabbiin guyyaa Jum'aa khabar haa qabu rabbiin haa godhu nageenya jiraadha. Garuu dhaamsi xiyyaa har'aa maayii rakkoo sooshaal miidiyaa kana arraba namaatii fi jaalala namaatii fi jibbinsa namaa asirratti baadhachuu hin dandeenye please waa hin maxxansin waa isin dubbatiin an agarsiin dhaama. Maaliif sometimes miidiyaan kun it's very demoralizing. Xiin sammuu sitti fida dhukkuba sammuu sitti fida yeroo gargari yoo ati to'achuu hin dandeenye yoo if ittisuu hin dandeenye yoo if eeggachuu hin dandeenye jechuudha. Wantoonni namni asirratti barreessu kan jaalalaatis ta'e kan jibbaatis ta'e lamaanuu miidhaan ni qabutu jira yoo ati waan kana hunda baalaansi gootee deemuu hin dandeenye. Kun egaa bilchiinsa barbaada. Duraanuu kaayyoo ati waan kana maxxansiteef kaayyoo ifaa bilisa ta'e clear ta'e qabaachuu barbaada. Duraanuu ammas training illee ni barbaada. Nageenya jira. Assalaamu alaykum.